Karaan nabii nu ga'an falligim leelaa addunyaa gabaabduu ganamaaf galgalaa boroon gaseenanii bahuudha balbalaan. Salaamu alaikum. Ashama, akkam jirtan? Xiqqaa fi guddaan, aalii fi ollaan, maatii fi firaan, biyya keessaa fi biyya alaa, hundi keessan, jalqaba irratti kaanatti mufattee jirtu yoo jiraatte dhiifaman si gaafachuu barbaada. Lammaffaa, dhugaadha, miira kiyya to'achuun ana irratti dirqama ture, garuu humna kiyyaa ol ta'e yeroo sanitti. Gaman dhiifama isin jechuu barbaada. Namoonni maqaa amantii Islaamaa, keessattuu ustaaz, aalima jedhamanii, barsiisaa amantii Islaamaa, keessattuu garee shahaadaa keessa jiran, baga fanjii garaa keessan keessa jiru agarre. Warri baga deemte, maasha Allah, tabaarakallaa jeesuniin bana galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Jalqaba irratti isiniin galatoomaa jechuu barbaada. Maaliif? Fanjii garaa keessan keessa amantii Islaamaa daattanii waan garaa keessan keessa jiru baga baafattan, naa galatoomaa, inspire nu gootanii isin jechuu barbaadeeti. Amantiin Islaamaa amantii nama dhuunfaatii miti. Amantii agartee hundumaaf wal qixaati. So san anaa miti, faranjiin jaahilli amantiin tun maal akka taate hin beekne ragaa baati. Itti aansuudhaan immoo obboleeyyan kiyya xiqqaa fi guddaan, biyya keessaa fi biyya alaa, kana beekte fi nan beekne, miidiyaa irratti na beektan, kan qaamaan wal beeknu, miiraan an keessa jiru na hubattanii, haala nan keessa jiru ilaaltanii, jabaadhu gochaa fi jecha nan jee sanitti osoo hin mufatin na cinaa dhaabbattanii, yaadaaf hamileedha waa hundaan nuti siif jira nan jettan, wallaahi hedduun isin jaaladha, hedduu galatoomadha. Lubbuun tiyya fidaa isinii haa taatu, waan biraa isinii hin jiru. Naa galatooma, ulfaadhaa, horaa bulaa, deebana. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.